Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyyaan Islaamaa, arraan tana seenaa gabaabtuu takkaan qabadhee dhufe. Seenaa tanarraa akka beekumsa xiqqaa tokko yookaan guddaa fudhattan abdiin qaba. Gaaf tokko mootichaatu ture. Zamana dur keessatti mootichi kun gurbaa tokkoon haadima isaatiin deemaatii kalluuna qabanaa fidaa jira. Haadimni isaa kun bishaan baaraa keessa seenee kalluuna babbareedaa furdaa kafoon akkaan qabu fidee fi dhufe. Wayita gartee mooticha kanaaf fidee gurbaa haadimni isaa kun, mootichinis duba gartee gurbaa kanaaf qarshii 4000 kanne, gammachuu dirhama tana duba gartee dirhama 4000 kanneef. Wayita dirhama 4000 kana kannee booda haadimtichinis qarshii 4000 kana fudhatee gabbee. Wayita kana jaartiin isaa jetteen, yaa mooticha kanana, atirraan tana duba gartee gurbaanaaf yoo qarshii 4000 kannite, booda haadimni kee hundinuu waan akkanaa godhee qarshii 4000 sirraa barbaada jetteen. Yoonii fi haala kanaan kan oofte haadimni kee hundinuu yoonii fi isaaniif kan nu baattan si hoomataa jedhaniin. Wayita kana duba gartee mootichinis maal jeen, eegaan duba gartee kan naatiyya kannee mootiin gartee namara deebuun dubbii fafaa lakkii hin ta'u jeen. Wayita kana duba gartee naa sababa akkanatti dhufee irraa fuutu naaf sii dhiyeessaa jeen. Wayita kana maal jechuu gaafate. Wayita kana duba gartee maal jetteen, yoonii fi gartee inni fidee dhufe akki jettee maallaqa kana irraa fuutu, yoonii fi gartee halluunni kun dhalamoo dhalaadha, dhalamoo dhiira jetteeni si deebise, yoonii fi gartee inni dhala siin jee an dhiiraan barbaada jeeni jetteen, yoonii fi inni gartee dhiira siin jee an dhalaan barbaada jeeni, faallaa lamaan itti ofii jetteen. Wayitana duba gartee mootichinis dhugaa jettee jee jaartii isaa irra deemuudhaan gurbaa yaamee dhufe. Wayitana gurbaan keessatti dhufu duba maal jee mootichi, aboo halluun itti fiddee kun dhalamoo dhiiraa jeen. Faqaala maal jeen duba gartee haadimnis dhalaa miti dhiiraa miti, inni horma dajjaalii jeen. Wayitana mootichi ajaa'ibsiifatee dinqisiifatee qarshii 4000 kabiraa dabaleef. Wayita qarshii 4000 kabiraa dabalee booda qarshii 80,000 fudhatee wayita gabboo jiru dinaarri tokko duba irraa bu'e jechuudha. Dinaara asirra kaayatee eega deemu jiruun booda dinaarri tokko irraa bu'e. Maallaqa guddaa asirraa qabu kana dhiisee diinaan tokko san gabbu'ee fudhate. Wayita kana mootii fi jaartii isaa achi gubbaa dhaabbatanii ilaalu jiranii. Laalmee gurbaa kana bilolummaa isaadhaa akkatti maallaqa tokko caanaa jecha gajji'ee fuudhamee ilaale jetteen. Sa duba gartee inni kun maallaqa dila kana harkatee akkamitti dinaara tokko caanaa lafa dhiisuu dhabee jetteen duba. Silaa gartee haadima keetiif ilmaan keetiif fudhataa jetteen duba. Wayita duba gartee mootichinis aarii dhugumaan ta'ee, aboo kottu jeen haadheetti. Wayita haadheetti deebisuu akkana jechuun gaafate. Aboo maaliif gartee duba bilolummaadhaaf maallaqa tokkichaa hafe hin dhiisinii fudhattee jennaan, faqaala gurbaan kun akkana jechuun deebise. Yaa mooticha kanana, yaa mootii kiyya jeen. An duba gartee bilolummaa jecha miskinummaa jecha osoo fuudhe hin tahin, maallaqni kun footoo kee dubbarraa qaba, dubaanis duba gartee footoo qabaa jeen. Wayitana duba gartee maallaqni kun yoo bu'e jaahilli gartee duba osoo hin beekin akka jechi yoo miilaan irra jechatee duba gartee natti hin toluu jeen. Maal jennaan si xiqqeessee duba gartee inni kun osoo hin beekin irra jechatee, saniifuu duba gartee itti gartee sirriitti hojjetu sanii jecha lafaa fuudhe malee bilolummaa jecha hin fuune jeen. Mootichinis dinqisiifatee gurbaa kana haareetti qarshii 4000tti deemu. Waliigala gurbaan kun qarshii 2000 fudhate. Wayitana duba gartee mootichinis aaree lallabaa takka lallabe. Warra lallabu yaamee maal jeen, dhagayaa jeen. Namni gartee duba dhalaasaa jaartii isaatii wajjin waan kana irratti waliin mari'ate, eegee kanneen booda jaartii isaatii wajjin mari'ate dachaa sadiin hasaaraa jeen. Amma gurbaan kun qarshii 4000, qarshii 4000, qarshii 4000 bika sadi qarshii 12,000 kasaaree jira jechuudha. Kanaaf akkana jechuudha. Kanaaf waan namaa haadhate hundarrattuu deebite nama wajjin wal mari'atin duba. Maaliif namni kun haasdummaa jecha waan kana akkamiin kana taaf jee mala sitti yaaduunsaa hin oolamu. Malli immoo inni sitti yaade san wahuma ati qabdutti akka baasu si godha malee akka raadeeffattu sin godhu. Tarii namni ati kana ta'eef hayyuu ta'uu mala. Tarii namni ati kana ta'e san miskiina ta'uu mala. Kanaafuu obboleeyyan kiyyan Islaamaa an tanaa jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.